بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Miidiyaan kun barsiisaa diinii Islaamaati. Sagantaaleen barnoota diinii Islaamaa kan akka Qur'aana ijaan qara'uu, tafsiira Qur'aanaa, hadiisaa fi akkuma san gorsa garaagaraa bifa salphaa tahee fi bifa namaa galuun kan qopheessu yeroo irraa yerootti akka isin bira gahuuf like, subscribe gochuudhaan hordofaa. Akkasumas hiriyoota fi hawaasa muslimaa hundaaf share gochuudhaan kheyr irratti hirmaadha.